kama miidiyaa irra jirtu tan agartee oo isaan harka haadhaa jiranii malee mataa isaaniitiif hin mijoof hin taane nama hin taane inni isaan keessaayyuu warra mataa qabu nama keessaa guuraa jiru dhoo dhugaa dubbanne jechuudha. Kanaaf kan inni barbaadu biyya san keessaa nama biyya san keessaa sammuu qabu nama biyya san uummata duratti oofuu danda'u dhabamsiisee akka kingiitti taa'ee akka goreellaa agartee amala dajjeessaa qaba sii galee goreellaan ilmoo yeroo dhala tol darbee ilaalee kan ofirraa lolu yoo arge kun dhiira jedhama calaasee ajjeesa. Kanaaf ilmoo boottuu dhiisa jechuudha. Wanna biyyi gochaa jiru san kan bobbooyuun dhiisaa kan falmu ammoo dhabamsiisaa jira saba hunda keessaa akkuma argitutti jechuudha. Kan Abiy gowwummaa irraa waan dhufe malee kun siyaasallee waan siyaasallee miti kun siyaasa waan fakkaatu miti. Gowwummaa jaalala king nugusummaa amala goreellummaa jaalatu irraa ta'e malee kun wannoo miti dhiyaatan. Siyaasa sanatti hin fakkaatu. Natti hin ta'ini Hacaaluu wanti inni galaafatee fi tokko filmaata dhufu kana hiree takkas hin qabu akka hin dabarre hin beeka. Abiy jechuun sabaaf sablammoo tokko wajjinis waliin ta'u. Even naftanyaanu Abiy waan Oromoo isaa miidhaa jiruuf harkaa dha'anii fi malee hin argita. Oromoo yoo itti kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa muddee itti deeme kan dura galaafatu naftanyaadha Abiyyiin. In argina waliin arguuf teenya jechuudha. Kanaaf inni sodaa filmaataaf qabuun hooggantoota Oromoo if jala galchuudhaaf gartee akkana tutaalee yoo waan kana godhe waan isaa ija addunyaa isaa argaa jirtu kun inni gochuu qabu maalidha? Walli isaa jaalatamaa uummanni itti wannoo jechuu jaalatu laalee ajjeesee karaa saniin warra uummanni gartee akka adda bilisummaa akka shanee jedhee akka kaafaa'oo jedhee maal kana jaalala uummanni isaanii qabu waan beekuuf akka yeroo ammaatti Oromoon ammoo tokko ta'ee deemaa jiru akka uummanni kunneen isa mo'atan waan beekuuf waan inni gochuu qabu du'aa Hacaaluutti waan meeqa dha'e jechuudha. Dhahuudhaaf yaada hin milkaa'uuf garuu adda bilisummaatti achi qabaa Jawaaritti achi qabaa waan hin fakkaanne jechuudha waan tapha ijoolleeti kun. Hacaaluun akka dhaame kun waan ifa jiru waan wal dhoksan hin qabdu jechuudha. Hacaaluun konkolaataa keessaa dhaame kun waan riil waan ifa jiru jechuudha. Kanaaf tokkoffaa isa qorannoo irratti hin godhamin. Hacaaluun kan awwaalame jechuudha. Hospitaala Hacaaluun dhukkubsateeti miti kan du'e. Hospitaala fuuteetuma geessitee du'e jettee kan hospitaalatti hin guluuf qabriitti hin guluuf. Rasaasatu dhahee gareen kana qoratu hunda keessaa filamee rasaasni sun keessaa bahee qorannaa akkuma addunyaan itti qorattutti jechuudha. Nama rasaasaan dhaame tokko seera ittiin qoratamutu jira. Karaa ittiin ragaamuu danda'amutu jira. Wanti inni fuudhee qabrii kaa'uuf akkaataa wanni sun hin beekamne gochuuf jechuudha. Kanaaf hooggantoonni Oromoo amma hidhaman inni waan itti fakkaata. Oromos isaan hojii isaanii jalqabumayyuu xumuranii jiran. Hooggantoonni Oromoo man hidhaa jiran onni uummata Oromoo keessatti qabsoo ijaaranii uummanni Oromoo dhiiga ta'eefi jira qabsoon uummata Oromootiif. Akka Jawaaruu jechaa ture namni uummata Oromoo yeroo ammaa dubbatti deebisnee dhiyaatu yoo jiraate gowwaa qofa. Kanaaf waan dubbatti deebi'amuu miti jechuu barbaade.